intala abbaan dureessa tan abbaan mana siidhaa hiyyeessa dhageessanii seenaa siidhaa mee dhaggeeffadhu raajiidha. Intala abbaan siidhaa dureessa gurbaan miskiinaa isii kadhachuudhaa dhufnaan wal ta'anii jaalattee heerumte. Yeroo heerumtee bultii wajjin hin jaaran warri isaanii kun isii waan qabdu jedhanii qalbiidhaa yaadan. Tooni fi isaan qalbiidhaa yaadanii isiinis iftiisiti waa takka ittiin himtu rakkoo siidhaa akkana jettee isaanitti himattu. Guyyaa kaan mana isaanii ummaa siidhaa ziyaaruudhaa dheeyitee bar dheeyinaan abbaan itti himee yaadamaa ammajjiyan laal iyyoon tun ifeefuu gurbaa miskiina sun heerumtee nuti ifii akkanatti raahaa keessa jirra arra nyaata bareedaa godhiif jiran yaa wajjii nyaata kanniteef ka nyaata guysiin haniidaa fi kanafitti kasin laalteetuma ish sakkamumaan taadhiiroo akkamumaan isin irraa taa'ette maaliin tol jennaan achittiis jaarsi kiyya foonumaan mataana garagalche foon angaraatu na yaasu jiraawu hin danda'u waan goggoydu naa kannaa malee bitteen ulbataafaa shoomoofaa shooroofaa tanaan bada malee galgalaa ganama inninis foonuma naggura isinis foonuma naggurtanii jetteen intal koon nu wajji nyaadhu siyachaa'u goone titte achi kan urgaan siidhaa akkanatti isii dhooytu nyaata san dhiiftee isaan bira nyaatan achi haati abbaadhaa himte abbaan ajaa'ibee akkasitti boodarra firraa gorsuudhaaf yaaboo dubartii foon itti guuraan oolanii qiyaasuma nyaatarraa godhi gaayyee jemma gurbaan wayii quba qabaadee turan dhaqeetuma intalan yaa obbolee yaa haadha mana kiyyaa maaliif rakkoo teenya abbaa kan keessatti himtee abbaan kee dubbii cinaatiin akkasin na tuqe foon naan kan nu jechuu kan keeti jennaan dubbii adda baafadhu jetteen maali hoggaaniif ijoonu bar nyaata bareeda foon akkanatti tolchaniis kannitiin ka urgaansa akkanatti na dhooytu si duubaa nage kutuu didee fuudheetiin fidaadhattis waan qabannuun je'anii gurra kan keessi eegee ka garaan silaanne nyaachuuf adhu na bira nyaatanii an fooniin inni nuuna gara galchee jira asi foon hin nyaadhu je'anii jetteen takkaa jaalala akkasii amaana akkasii iftiisuu akkasii iimaan akkasii takkaa agartanii